62ffaa, Wanni abbaa mana keetii si jaalachiisu allaa tamdaha indahu rajulan ajnabiyyan ayyamaa kan nama alagaadhaa abbaa mana keetii bira teessee itti hin faarsin zalaalamitti abbaa fedheehu osoo ta'e. Abbaa mana keetii bira teessee dhiira biraa faarsuun, abbaa mana keetii bira teessee way gurbaa san, way bareedina isaa, way ulfina isaa, way kabajaa isaa, Way guddina isaa, way gaaroma isaa, way qabeenya isaa, way durummaa isaa, way beekum maaltu waan kana hundaan si gahe obboleettii tiyya? Abbaa mana keetii yoo faarsite irra sii wayyu, yoo nama faarsitu dhabde Rabbii kee yoo faarsite irra siin caalu, yoo Rabbi faarsuu dadhabde caljii taa'i, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Yoo Rabbitti amante waan gaarii haasawu, yoo waan gaarii dhabde calliftee taa'uudha. Siif galaamii? Abbaa mana keetii bira teessee dhiira alagaadhaa abbaa mana keetii faarsuun qalbii isaa keessaa si baasaa deemti. Abbaa mana keetii bira teessee dhiira gaafa itti faarsitu oh, ka'i dhaqiif kaa siin jaa. Siif galaami? Ka'i dhaqiifi isa saniif. Bultiin teessan ni diigamti. Intalti tun gurbaa sanii hojii jirti moo? Gurbaa sanii wajjiin hariiroo qabdi moo? Gurbaa sanii wajjiin waa wal baaylamanii jiran moo? Gurbaa sanii wajjiin janaajjanaa jirti moo? Maaliif gurbaa san natti haasoyti? Maaliif gurbaa kana na faarsiti? Moo anaa dhiira ta'uu dhabe? Moo anaatu akkas ta'uu dhabe? Moo anaatu kana ta'uu dhabe? Qalbii isaa keessa waan biraa uumama. Du'aa arrabsuun, du'aa faarsuun jiraa arrabsuudhaa jenna. Nama du'e faarsuun jiraa arrabsuudha. Isa achi jiru san faarsuun jaarsa kee arrabsuudha. Isa san guddisuun jaarsa kee xiqqeessuudha. Yoo immoo amrii diin keessa taate waan takka tawbatamuu qabdu. Amrii diin keessa yoo taate abbaan mana keetii amantii keessatti qolaafaadha. Sadaqaallee hedduun sadaqatu, salaatallee hedduun salaatu, soomanallee hedduun soomanu, zakaallee hin kannatu, hajjiillee hin godhu. Namni tokko immoo ka hanga isaa qabeenya hin qabne, ka hanga isaa hufna hin qabne, ni salaata, ni soomana, ni sadaqata, ni hajja, waa hedduu takka khayrii keessatti dura deema. Da'waallee godha, du'aa'iillee godha, hawaasa mataa wali qabee waa barsiisa, ifiifillee wahi barata, waan khayrii ja'an guutuu yeroo isaa fayyadamee hojjatata. Nama akkanaa gaafa gartu abbaa mana keetii abaluu san akkana salaanni isaa maashaa Allah ibaadaa keessa jabaadha gurbaan san salaata jammaa wajji malee manatti hin salaatu abbaa mana keetii mana salaatu jiraami hedduu takka maashaa Allah dheengaddallee waan hangana akkannee masjiida saniif akkasim tanaa fi tana bitee masjiida hedduu bareechee nuu boonse akkanatti kheyrii keessatti dura deema kheyrii keessan nama jabaadha da'wa godha du'aa'ii godha hawaasaaf hedduu waa yaada biyyaaf hedduu yaada diiniif hedduu yaada hedduu waa dalagaa jira atilleen akkas naa tahi jechuu keessa jiraa beeki tana atilleen akkasaa daawaa godhi diinni beeyta atilleen waa baradhu yeroo ni qabda ka'i waa barsiisi ni fayyadamta rabbirraa waa arkatta akkanatti abbaa mana isiidhaa gara kheyriitti nama isarra jabaatti himtee akka innilleen jabaatu godhuun bareeddu maashaa Allah ammoo namuma darree tokko isaa tolfatee bareedee boonee akkana shaashaaju Way gurbaan san gizuma deemu deeminsuma isaa osoo garte hoggaa deemu laal bareedina isaa dheerina isaa gurbaa qallaa bareedaa loosha haa ajaa'ibaa kan hin faarsin waan akkana abbaa mana keetii bira teessee fedhu haa qallatu fedhu haa furdatu fedhu haa gurraachamu fedhu haa diimatu fedhu haa beeku fedhu haa wallaalu fedhu maal haa ta'u fedhu maal haa ta'u abbaa mana keetii bira teessee ittiin faarsin waan akkana waan akkanaa itti hin faarsin dhiiruma alagaatuu hin laalin maal gootaa laalta irraa fagaadhu obboleettii tiyya yoo laalte abbaa mana keetiitti ol deebitee hin himin abbaa mana keetiitti ol deebitee gurbaan san akkanaa akkasiiti jettee teessee abbaa mana keetii biratti hin faarsin maaliif jennaan illaa lisifatin diiniyya kunoo kan ammas hin jee yoo sifa diin nama tokko keessa garte abaluu kun hedduudha diin kanaaf dhimmama hedduu diinitti hojjeta Hedduu namatti hojjachiisa, ifiif amaneen namatti amansiisa, ifii itti dhufee diin kanan nama fidaa jira, hedduu takka nama gaarii jettee waan diin namatti abbaa mana keetii yoo himte bareeddu, sifa diin tanni qabu yoo itti himte abbaa mana keetiitti atilleen akkas naa ta'e jechaa ni jirta. Yoo immoo abbaan mana keetii waan diin keessa cimaadhaa taate nama duniyaa qabu way qabeenyuma isaa gurbaa sayyaa subhaanallah waan akkanaa qaba waan akkasii qaba bareedinni isaa akkanaati qallaa diimaa bareedaadha funyaan isaa kun akkana dhaabbata Maashaa Allah rifeensi isaa kun luuccaa waan biraa fakkaata ijji isaa gurguddina waan biraa fakkaatti ilkaan isaan addeenya ji'a goobanaa fakkaatti maarreen isaa maarree maaltu waan akkanaatiin si gabbaleetiti hin haasa'i waan akkanaa abbaa mana keetii biratti oo deem dhaqiif kaaduu akkas taatu waanaatu gurraachomee diimaa na faarsite waanaa furdatee qallaa na faarsite waanaa hiyyoomee dureessa na faarsite Mo'anaa wallaalaa beekaa na faarsita. Kahii dhaqii ban siin gadhiisaa fi waan kana malee waan takka siin deebisu duboo. Dhiirti xabiyaa irraa atuu yoo dubartii si bira faarsan akkami? Dubartii yoo si bira faarsan akkamiti? Waa 99 ta isin dhiira irraa qabdan yookaan irraa jaalattan keessaa takka dubartii biraa isin bira faarsuu dhabuudha. Tana gaafaan darsii teessan eegale. Inshaa Allah ittiin isin irraa himuuta akka ajaa'ibaatti. Ati immoo isa bira teessee waan takka yeroo dalagan ifirra dhaabanii dalagan. Waan kana narra yoo dalagamte niin jaaladha. Namni na irra dalagu kunoo waan kana ni jaalata. Akkasii yaaduu qabda malee nama irra dalaguudhaaf yaaduu hin qabdu. Namni na irra dalagu kun waan kana ni jaalata. Waan ifii jibbitu namaan jibbi. Waan ifii hin jaalattu namaan jaaladhu. Abbaa mana keetii qalbii isaa keessaa if hin baasin. Waliif gallaami? Li'anna dhaalika yuthiiru ghiirata rajul. Hinaaffaadha gurbaa kana keessa fida. Abbaan mana keetii hinaaffa eegala. Nama uumaan beekne waan barsiisin. Nama ni hinaafne hinaaffaan barsiisin. Wal beekuu irra walii beekuu wayyaa jenna. Asmaa binti Abi Bakrii guyyaa takka timira guuraa ooltee dadhabdee aduu keessa karaa deemaadhaa jirti. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi harkanii rifatanii fi abbaa rahmataati. Obboleettii Aayishaa intala Abi Bakriiti. Obboleettii haadha warra isaaniiti. Gaala ciibsanii fi kooy yaabbadhu na duubaanii jedhin. Maaliif jennaan dadhabbii isii tana laalanii akka isiilleen gaala yaabbattee ba'aa tanaas firraa gaala gubbaa keeysee hafuura baafattuu waan barbaadaniif. Hanganuma maal yaadatte Asmaan? Zubeyrii yaadatte. Abbaan mana isii Zubeyrii nama akkaan hinaafu. Hinaaffaa xabiyaa ilmi namaa irratti uumamu, namni hundinuu hinaaffaa ni qaba, haa xiqqaattu haa guddattu, yoo dayyuusa taate malee. Dayyuusni immoo jannataa hin seenu. Nabii keenyaan nu hime hadiisa Bukaarii sahih keessatti, laa yadkhulul jannata dayyuusun jan, namni dayyuusaa jannata hin seenu jan. Hinaaffaa Zubeyrii gaafa yaadattu, yaa ergamaa Rabbii, lakkii hin korwan, hin yaabbadhu, deemaa jetteeni jalaa didde. Galtee Zubeyrii himteef duboo ergamaan Rabbii naa dadhabdee hurkitee aduu keessa ba'aa baadhattee deemtu na arkanii gaala yaabbadhu naan janii naa ciibsaniitiin bar hinaaffaa tee yaadadhee jalaa didee jennaan, wallaahi isaan wajjin yaabbattee deemuurra ba'aa ati aduu tana keessa baadhattee dhufteetu irra na dhagayamee janiin Zubeyriin. Siif galaami? Ba'aa ati baadhattee dhufte tanaatu irra na laaleessee janiin isaan duubaan yaabbattee deemuu keetirra. Garuu isiin isaaf beeyti waan ta'eef, abbaa mana kiyyaa qalbii isaa eeguun qaba jettee, ergamaa Rabbii caalaa aalamaa duubaan hin yaabbanne, deemaa lafumaan deemaa jetteeni abbaa mana isii galtee dubbii san himte duboo. Wal beekuu irra walii beekuu wayyaan akkana. Obboleettii tiyya, siif galaami? Abbaa mana keetii bira teessee nama biraan faarsin, nama biraa wajjin koflin, nama biraa wajjin taphatin, nama biraa wajjin haasawin, nama biraa wajji janaajjanaa hin deemin, nama biraa wajji walitti hin barreessin, namni biraa siin dawwalin, nama biraatiif hin dawwalin, yoo haadha abbaa kee obboleeyyan kee taate malee, yoo mahaarima kee aanaa kee taate malee, dhiira ajnabiyyaa wajjin hariiroo takkallee hin qabaatin. Saahiboota abbaa mana keetiitu hayyama isaatiin malee waan takkallee niin dubbisaa fi niin bilbilaaf jettee hin yaadin. Akkana yoo jiraatte abbaan mana keetii heddu si jaalata, heddu si kabaja, namalee hin qabdu jaa, akka nama isa waa hundaaf eeggatuu tokkotti, haadha abbaaf akka nama isa eeggatuutti, jaarsaaf obboleessaaf akka nama isa eeggatuutti si jabeessee, si ulfeessee, si guddisee waa hundarra si caalchifata. Kan akkana eeynee akkana yoo deemne arras ta'ee boruus milkooyna, yookaan ammoo hedduu amriin rakkisaadha taati, amriin diigama taati, amriin kufaati taati, wal diiguu fi wal facaasu taati. Akka akkas hin taane qalbii abbaa mana keessanii eeguudhaaf isa bira teessanii nama biraa itti hin faarsinaa, isa bira teessanii nama biraa itti hin dhaadheessinaa, isa bira teessanii dhiira alagaadha hin faarsinaadhaan isiniin jaa. Isiniif galaami? Yoo kana dhiiftan ta'e bultiin teessan ni diigamti, ni rarraati, ni citti, ni facaati, booda rakkoodhaatu asaana duboo akkana. 63ffaa, an tahtafiza bisirrihi walaa tufshiya bihi, wa haazaa min baabil amaana. Abbaa mana keetii iccitii isaa jabeessuu fi as durallee dabarsinee jirra. Ta as dura dabarsine waa'ee hirriibaa keessatti abbaa mana keetii wajjin gab halkan bultee gabbaatee sirrii isaa facaasuun, abbaan mana kiyyaa hirriiba keessatti nama akkanaati, nama akkasiiti, wanni akkasii hin barbaachisu jennee asii olitti dabarsinee jirra. Irra jibbamaa fi irra fagaataan namaa Rabbi irraa guyyaa qiyaamaa haadha manaa wajjin rafee kagabbee haadha mana isaa ta akkanaa ta akkasii jee himuu fi isii abbaa manaa wajjin raftee gabbaatee abbaan mana kiyyaa laafaadha, jabaadha, waan akkanaa himtuudha. Maal gootaa jabeenya isaa namatti himta? Yoo si duraa nyaatanoo? Qalbiin namaa aynu naasi ashaddu min arrasaas, ijji namaa rasaasa irra jabduudha. Qalbiin namaa hamtuudha. Abbaa mana keetii laafinaa fi jabeenya isaa gabbaatee nama gaafa himtu, wallaahi si duraa miidhamuu isaatu sodaatama. Hin barbaachisu wanni kana. Abbaa mana keetii sirrii isaa ta siree irraa gabbaatee gandatti hin himin, ta mana keessatti as deebitanii dinqarra wajjin haasoytan gabbaatee gandatti hin himin, sirrii isaa dhoysiif. Tun amaanaadha amma. Amaanaadha. Sirrii namaa dhoysuun amaanaadha. Amaanaa nyaachuun Rabbi bira nama gaafachiisa. Amaanaa dachii fi samii fi gaarri baadhachuu didanii ilmi namaa baadhate. Ati amaanaa san nyaatte taanaan itti gaafatamta. Kanaaf iccitii abbaa mana keetii eegiif, gurra isaa eegiif. Gaafa akkana deemtee abbaan mana keetii hedduu si jaalata. Waa hedduu si wajji haasa, waa hedduu si wajji mari'ata. Haati mana kiyyaa nan himtu jee. Amma ni jiraamii dhiira hedduu ta haadha mana isaanii sodaadhaaf waa hedduu qabeenya qabdu itti hin himnee jira. Ta wahuma qabduu isii hin beeksifnee jira. Ta waan hojjachuu deemtu isii wajjiin hin mari'annee jira. Abbaa mana keetii iccitii isaa, sirrii isaa gabbaaftee gandatti hin himin. Yoo inni si wajji waa haasa'u hedduu waan himin. Namni haati mana kiyyaa tun wayi himti jechuu eessarraa si beeka ni beektaa? Yoo ati waan alaa dhageeyse hunda abbaa mana keetiitti himte, tiyyallee namatti himtiidha si beeka abbaan mana keetii. Ni jirti dubartii irraa ta hiikamtee abbaa mana isii wajjiin adda baatee, eega abbaa mana isii wajjiin adda baatellee hamtuu isaan himneetu jira. Yaa maashaa Allah! Dubartii akkasii ta'uudha qabdan. Dhiira haadha mana isaa wajjiin adda bahee eega adda baheenillee hamtuu isii takka hin himneetu jira. Intalaa gaafa kaan abbaa manaa wajjiin yeroo wal hiikuudhaaf kaan abbaa mana kiyyaa na hiikuuf deemtaa mi'ee waan takkaan si dhaammadha. Haaloo haa walii dhooynuu jetteen. Hayyee maal walii dhooyna? Anis bakkaan deemu hundaa siin faarsa. Way abbaa manaa numaan dhabe. Dhiira akka isaa ganaa waan harkadhu. Gurbaan san hedduu nama jaalata. Hedduu nama kabaja. Hedduu namaaf tola. Hedduu arjaadha. Hedduu bashaasha. Hedduu gartee akkana. Hedduu akkasi. Hedduu nama rabbiiti. Hedduu nama gaariidha. Hedduu amaanaa jabeessa. Hedduu akkanumattiin bakkaan deemu hundaa si faarsa jetteen. Atilleen way intala san numaan dhabe ganaa dubartii akkasii waan harkadhu hedduu gaariidha hedduu nama nagayaati hedduu naaf tolte hedduu rabbiifillee taati hedduu naafillee taati hedduu nama akkana gaafa na faarsite namni dafee intaluma gaarii inni kana faarsutu wajjin jiraachuu wallaalee gadhiise tanaan fuudha jee dhufee na fuudha kaaloon haadha hoyte jetteen anilleen gaafaan akkana si faarse Gurbuma akkana gaarii ka isii wajjiin jiraachuu wallaalte kana wajji jiraanna jettee dubartoonni dilli takka na fuudhi na fuudhi jettee si dhufti. Haaloo sii dheetiin jira jetteen. Siif galaamii? Gaarii walii yoo haasoyne haasa'u hamtuu walii haasa'uu dhiisuu qabna. Wajjiin hanga jiraanne keessatti waan dabarsine dabarsine eega adda baanillee waan gaafas dabarsine irraa cinaacha dadhabaa, cinaacha laafaa, salbiyyaata dhiifnee iijaabiyyaata walii qofarra yoo xiyyeeffanne haaloo walii dhooyne jirra. Wal arrabsuu dhiifnee yoo wal faarsine, wal salphisuu dhiifnee yoo wal guddifne, Xiqqeenya walii himuu dhiifnee guddina walii yoo himne, waan inni dhabe dhiifnee waan inni qabu yoo himne milkiidha jechuudha. Kanaaf obboleettii tiyya abbaa mana keetiitii haaloo dhawii fi yoo adda baateenu yoo bira jiraatte immoo jabeeffadhu hanga fedhe akka fedhe haa ta'u fedhu haa jabaatu fedhu haa laaffatu fedhu haa gabbatu fedhu haa huqqatu fedhu haa dhabu fedhu haa qabaatu fedhu maal haa ta'u fedhu maal haa ta'u abbaan mana kiyyaa akkanaati hedduu nyaata nyaata hin nyaatu Hedduu gabbataadha, huqqataadha, hedduu jaba, hedduu laafaadha, waan akkanaa numaa hin dubbatin gabbaatee. Wanni ati irra haasooyte deemtee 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 abbaa mana keetii bira dhayxe. Gaafa bira dhayxe iccitii tiyya baafti ja'a si jibba. Dubbii zabana kanaa keessaa qilleensaa deeman. Kanaaf iccitii isaa jabeessiif siin jenna. Insha Allahu ta'ala obboleeyyan keenyaa yoo rabbiin fedhee kutaa itti aantuun ammaas walitti deebina. Kutaa saddeetaffaa asirra goolabna. Yoo hanga ammaatti gurra qalbii qaa'uun nu faana turtan waa hedduu sagantaa tanarraa ni barattan jennee abdii qabna. Khayrul kalaami maa qalla wa dalla akkuma ja'an insha Allahu ta'ala irra caaltuun dubbii ta gabaabbattee galma geesseedha. Rabbiin nama dhagahee asirra dhiisuu miti, nama gurraan dhagahee lafa dhiisuu miti, nama gurra qalbii qaa'uun dhagahee qalbii fi sammuurra kaayyatee itti hojjetee ittiin wal qabatee wal jabeeffatee ilmaan diinii duniyaan isaan caalu wajjiin jiraachuu keessatti ittiin arkatee Arraas tahee boruus ittiin milkaa'u Rabbi isin haa godhuun isiniin ja'a. Jajjabaadhaa naa jiraadhaa. Kutaa sagalaffaa walitti deebina. Kutaan saddeetaffaan asit dhumatti hanga walitti deebinu. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.